Hadiisa kana keessatti dubbatamellee hedduu lamaan irraa dubbate. Wallahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Maasha Allah, sheeyni keenya haala gaariitti ibsa godhan waa'ee dandeettii qabaachuu irraa. Warra ibsa kanarraa fayyadamee Rabbiin ittiin milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Mee ammas ustaaz, Allahumma najjina min zalika, namni islaamaa islaamummaa irra turee ammoo yeroo islaamummaa irra turetti hajjii godhee, sana booda ammoo gara kufriitti deebi'ee islaamummaa gadhiisee, ammallee deebi'ee islaamummaa deebi'e, hajjiin isaa sun ni jirti? نسأل الله العافية والسلامة، نعوذ بالله من الردة. ربنا agartee islaamummaa irraa deebi'uu Rabbi nu haa didu. Rabbiin agartee islaamummaa irratti sabaata nu haa kennu, gadhaabannaa Rabbiin nu haa kennu. Amantaa islaamummaa ka dhugaa kan nu kenne kana Rabbiin lahdaa tokkollee nurraa hin fudhatini. Kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam du'aayii agartee "اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك" jechuu kanaaf guddisanii guddisan jee agartaniitiin himaa. Kanaaf maal, qalbiin namaa harka Rabbii jirti agarteetiin himaa. Rabbiin gara fedhe garagalchaa. Rabbiin agartee haqqii irraa, imaana irraa nu garagalchini, islaamummaa irra jiraachisee imaana irratti khatmii kenna, husnal khaatimaa Rabbi nu haa kennu. Namichi agartaniitiniin egaa diina isaa islaamaa keessaa bahee, diina islaamaa keessaa bahee agartanii, amalli isaa baaxilaa, amalli isaa baaxila ta'a jechuudha. Qariin hojjateetiin jedhe amalli isaa baaxila ta'a jechuudha agartaniitiin. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله agartanii Rabbiin jedhe, iimaanni isaa agarteetiniin baaxila ta'a jechuudha. Rabbiin Nabi Muhammad "لئن أشركت ليحبطن عملك", yoo Rabbitti shirkaa hojjatte agartaniitiin himaa, amalli keeni bada. Riddaan islaamummaa irraa gargaaruun shirkiidha jechuudha. Agartanii, Rabbiin diduun shirkiidha, kufriin agartanii shirkii. Idan kanaafuu namni agartanii islaamummaa keessaa deebi'e amalli isaa baaxila jechuudha. Na'am, amalli baaxila, laakiin ammoo eega agartaniitiin maal deebi'ee islaami. Namichi kun agartaniitiin deebi'ee eega islaame, amma hajjii biraa ta islaamummaa isarra jira moo hajjuma qaraattu agartanii waajiboomni irraa bu'e, hajjiin biraa irra hin jirtu, akkam jedhan gaafiin ka jedhamu agartaniitiin maal. Amalli isaa sawaabni isaa haa badu malee agartaniitiin hajjiin biraa irra hin jirtu jedhan. Hajjiin biraa agartaniitiin irra hin jirtu. Maaliif jennaan, Rabbiin "ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر", namni agartaniitiin maal du'e, diina islaamaa irraa deebi'e, haala kaafirummaatiin du'e, amalli isaa waan tokko, wanni tokko nafne jechuu baate. Laakiin ammoo yoo kaafirummaan hin du'in agartanii waatu jira jechaa nu. Laakiin aayaan dibii waan "ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله", namni agartanii بالإيمان islaamummatti yookiin islaamummaa dide yookiin imaana agartaniitiin dideetiin jedhe, amalli isaa bade jechuun sawaabni amalaa bade jechuudha. Aayanni reefiillee agartee yoo kaafirummaan du'e, laakiin eega kaafirummaan hin du'in eega deebi'ee islaami, ulamaani waa argatanii waan je'an, islaamummaatti eega deebi'ee isiniin jee, hajjiin isaa suni nima jirti. Waajibni biraa agartanii waajibni irraa bu'ee waajibni biraa irra hin jiru, garuu gaa sawaabni isaa badee jira jedhu. Wallahu a'lam. Subhaanallah. Waajiboomni irraa bu'ee jira jechuudha, garuu sawaabni badee jira, garuu waajiboomni irraa bu'eetiin jira jechuudha. Wallahu a'lam. Waan hajjiin umrii keessatti harka takka taateef jechuun. Maal jettan? Hajjiin silaa hajjii gochuun kun umrii keessatti harka takka. Marra tokko namatti wajjabdi jechuudha. Waan saniif irraa bu'ee gaa waajjira. Ee, kanaaf irraa bu'e agartaniitiin maal, namichi agarteetiin qara asiin dura hajjii hajjatal islaam irraa bu'eetiin jee, marroo lammeessitu agartaniitiin itti wajjabsiifnu. Ammallee aayanni waan garsiiftu yoo kaafirummaan du'e mara itti keessaa itti dhaabatti malee, yoo ammoo islaamummatti deebi'ee jedhe kaafirummaan hin duune, amalli isaa cufti hin baduu jechuuf jedhan. Wallahu a'lam. Hay, inshallah, gaafii keenya ammas akkuma itti fufnee jirra, hordoftoota keenya. Mee ustaaz, ammas namoonni ulaagaa hajjii guuttatanii, fakkeenyaaf waan armaan olitti amma dubbanne kana dandeettii qabaatanii, waan maatii fi ofiillee ittiin deeman itti dhiisaniif deemanii qabaatanii, ammoo barana hajjaa, baranas ni darba, bara dhufu hajjaa, bara dhufu hajjaa jedhee akkanumatti ka hajjii irraa rincicu, nasihaa akkamii dhaamaniif namoota akkana kanaan? Bareeda. Qaraa osoo saniin dubbanneen dura, hajjii hajjuun eega namatti wajjabde على الفور أم على التراخي? Daddafaan akkuma si wajjabdeen geggeessutu sitti waajiba moo suuta jetteellee geessuu ni dandeettaa ka jedhu khilaafa ulamaani agartee fulaa tanatti wal khilaafan. Warri gariin agartanii hajjii geggeessuun alal fawri jedhan, hajjii geggeessuun alal fawri agartaniitiin maal namni hajjiin isa falyatacajjal jecha jira, haa ariifatu. Maaliif jennaan, فإنه لا يدري ماذا يعرض له, maaltu isatti argama hin beeku. Agartanii qabeenya amma argate kana yookaan irraa dabra, fayyaa amma qabu kana yookaan irraa dabra, hajji amma hajjuun danda'amu kanatu yookaan danda'amne faa rakkoo ati hin beeknetu uumama. Kanaafuu saamachuuf jecha egaa hajjiin sitti wajjabde sablattee daddafatti hajjuu qabda. Ammallee ibaadaan aslumaa amriin agartaniitiin fi'iliin amrii, warri usuulaa waan irra argataniitiin masalaa warra usuulaa biratti fi'iliin amrii waajiba. Eega waajiba jenne, wujuubni kun alal fawri moo alal taraakii, agartaniitiin daddafatti moo suutuma geggeessuu danda'an ka jedha khilaafa jira. Garuu agartaniitiin maal fulaa hajjii kanatti fawritu irra barbaachisa. Fawritu jechuun, fawrii jechuun daddafatti sablinnatti gartanii sablatanii geggeessutu irra barbaachisa. Falyatacajjal jechaallee waan jiruuf, agartaniitiin maal falyatacajjal jechaan waan jiruufi kanaafuu daddafee geggeessuu qaba hajjii kana. Yoo agartaniitiin hin geggeessin hin cubbaa'aya jechuu akka warri kun deeme irratti. Idan masalaan tuni tanarra ijaaramte. Warri gariin ala taraakii jedhe. Amriin agartaniitiin taraakii kenna, ati geggeessuma sirraa fedhan malee agartaniitiin maal ariifannaan sitti argitanii yookiin dirqamaa miti, waajibaa miti. Agartaniitiin yoo san geessitillee gaariidha, yoo suuta jettee geessitillee gaariidha. Akka Imaamu Shaafii faa taraakiyya. Idan agartaniitiin suuta geggeessuullee ni danda'a. Yoo amma akka warra suuta geggeessuun hin ta'a jenne kanarratti deemne, agartaniitiin maal geggeessuu qaba namichi, laakiin niyyaa hin hajjaa agartaniitiin maal hin hajja jecha hajjiin na wajjabde muree onnee isaatiin muree hin hajja jechuu qaba. Isaa muree hin hajja jedhu kana yoo agartaniitiin rakkoon argamellee rakkoon qabu jedha. Alaa kulli haal, wanni irra gaarii ihtiyaaxaaf argiteetiin rakkoo keessaa bahuuf jecha, waajiba Rabbii kanama wajjabillee agartee geggeessuuf jecha, namichi yoo dafee hajje isarra agartee isarraa fedhan yookiin isarra jeche. Ammoo namni agartaniitiin hin boru hajja, iftaan hajja osoo jedhu hajjii sana hanqateetiin eega itti wajjabde yookaan du'e yookaan agartaniitiin hin onna jedhee agartanii irraa hajjan jechuudha. Hajjiin waajibaa isa gubbaa jirti. Wallahu subhaanahu wa ta'ala alam. Ammoo hajjiin arkaana Islaamaati. Arkaanni Islaamaa shanan agartee eega namatti wajjabe geggeessan malee Islaamummaan namaa kaamilan taatu. Kanaafuu nasihaan yookiin gorsi yookiin agartaniitiin hubannoon nu warra hajjiin itti wajjabde ka deemeen hajjiin ka boru jedhu ka iftaan jiru gartee ganna hundaa osoo hin hajjine taa'u kana eeggadhu jennaan, waajibni sirra jira. Duuti guyyaa dhuftee si buttu hin beektu. Guyyaa agartee hajjii kana faa hanqatta, achi dhaabachuun barbaachisa. Hajjiin ati hajjituuf hajjiin namni yookaan sirra hajjus agarteetiin tokkoo miti. Kanaafuu saamadhu, umrii kana saamadhu. Umriin namaa kun ergisaa, yeroo kun agartaniitiin dabruun deebi'u. Qabeenyi kunis agartee dawaama ta'uu agartaniitiin yaqiina ittiin qabdu. Rabbiin hadha kennee namarraa boru namarraa fudhata. Saamadhu hajjii osoo gaabbiin sin qabannee jennee nasihaa sii goona. Maashaallah, ustaaza keenya hedduu galateeffanna. Yeroo nuti qabnu hedduu nu gabaabattee gara beekamu nu jirru magariibni nuti as deemu jira. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa keenya, sagantaa keenya kanarraa asuma irratti golaabnaa. Sagantaa kana gaaffii deebii qopheessee kan isin dhiyeesse ani Ahmad Galgaluuti. Deebii isaatiin gaaffii kana isin deebisuudhaan, ibsa bal'aa isinii kennuudhaan ammoo kan nu wajjin turan sheeka keenya Shee Ahmed Najaashidha. Inshaallah hanga torbaan sagantaa kana fakkaatu bareedaadhaan walitti deebinutti fayyaa keessa nu tura. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.